Gamni ormarraa barata gowwaan ofirraa barata kun jechamadha. Har'a kireemii baay'ee bareedaa ta'e kireemii ajaa'ibaa maqaan isaa shaavitir yookaan kantuu kireem jedhamu tokkoon isinii qabadhee dhufe. Yeroo hundumaa rifeensa koofis ta'ee kanneen biroo wandaan itti fayyadamu Google irra seenee sarchiin godha. Bakka uummanni baay'inaan ilaalaa jiruu fi itti fayyadamaa jiru akkasumallee maaliif akka itti fayyadamaa jiru faayidaan isaa maal akka ta'e miidhaa akkamiillee akka geessisuu danda'u yookaan immoo guutummaa guutuutti ka'umsiif ga'umsiisa maal akka ta'e erga hubaddee booda duubatti deebi'ee ofii kootti fayyadamuu eegala malee calliseema waanan argee waanan dhagee otoo maalummaan sanaaf hin galiin itti fayyadamuun barbaadu. Keessattuu ani waa'ee rifeensaa irratti baay'ee siiresiidha. Rifeensa koo maalli waan makamiinoo akka mana jalaa miidhamuu hin barbaadu. Inni kan biraan viidiyoon acinatti argamu kana maaliif akkaan sirra kaa'ee beektu warri rifeensa dheeraas ta'e gabaabaas ta'e qabdanii rifeensa jajjabaataas ta'e lallaafaa akkasumallee rifeensa yabbuus ta'e haphina qabu qabdanii maal akka ta'e rifeensa kamiifuu kireemichi faayidaa akka qabu yookaan immoo akka isin hubattan guutummaa guutuutti waan hin barbaadee fi shoorti viidiyoo namoonni tokko tokko itti fayyadamaa jiran as cinaatti maxxanseen jira. Kan kanarraaf immoo haga xumuraatti kan wajjin turtanii yoo ta'e carraan kun kan geessanii. Bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota kibii qobsaalii ani baay'ee nagaa kooti deebi'ee dhufeen jira isinis faamilii koo baga nagaan dhuftanii haara taatanii warri dhuftan subscribe gochuu viidiyoo like share asxaabas taayitii keessan mudannoo keessan koomentii irratti barreessuudhaan na waliin tura. Gara kireemichaatti gara viidiyoo kootti gaafan deebi'u akkuma argaartan rifeensa koo miiceetiin jira. Miiceen rifeensa dibeetii keessaa ba'ee jira baay'ee fooxaa xiqqishoo adii ammaa rifeensa koorraatii baasee kana barbaadan baay'ee gaariidha. Rifeensa keessan miicattanii rifeensa irratti hidhachuuf namatti tolti waan ta'eef shi'een irraan orderii godhee bakka sanaa fidachuu yookaan immoo suuqirraallee bitachuu dandeessu. Egaa akkuma argaa jirtanii rifeensa koo miicee ka'eetiin bishaan qaba. Bishaan isaa keessaan gonne viidiyoon as cinaatti jiru waa'ee kireemicharraa namichi kun akka ajaa'ibaatti irraa ibsaa jira jechuudha. Kireemichi suuqii barbaadan bakka barbaadanii gabaa firiidemii irraatii bitachuu dandeessu. Rifeensa koo erga miicee booda haala kanaatiin amma kantuu kireemiitti yookaan immoo shaavitarii sanatti fayyadamuu kan deemaa jira. Kanaan dura waa'ee kireemii kanarratti viidiyoo hojjedheen hin beeku. Har'a yeroo jalqabaa fi inni kan biraanii yeroo rifeensa keessan filattanii filaanitti rifeensa keessan filattan illee sirreeffachuu qabdu. Rifeensa jajjabaata warri qabdan keessattuu ijoollee hedduu kanan beeku rifeensa isaanii kan billaa qottoon hin kunne fila hamma marsee geessu warri harkisanii kukkutan jiru jechuudha. Dogoggora baay'eetu jira. Ammas taanaa warri rifeensi koo na jijjiiramuu didee dheerachuu didee maal ta'uu didee jettan rakkoo keessan hin amanu maaliif waan hin beekuu fi wanti hin jijjiiramne tokko iyyuu hin jiru. Akkasitti of hin amansiisinaa dogoggora keessan sirreeffachuu yaala. Bakka kanatti dogoggoree kan akkas gochuun qabu jechuutu caala malee callisanii dirriqi jedhanii kan kookkas hin ta'edhanii abdii kutachuun gaarii miti waanuma kamirrattu. Akkuma argaa jirtanii fi akkuma beektanuu ni rifeensa koo haala kanaatiin kana filuus jaalladhu walirraa hiree jechuudha. Maaliif wanti itti fayyadamu bakka hundumaatti seera qabeessaan akka faayidaan isaa gara keessaatti darbuu fi jalqaba irratti fasaashii qibaatee fayyadamee fasaashiin qibaatichaa qullubbii adiirraa kan hojjetamedha. Isinis immoo wanta simbira jirus ta'ee fasaashii qibaatee qullubbii adii warri qabdan itti fayyadamuu dandeessu. Filaa kanaa kanaan dura nan qaban ture bakka deebi'een deemne tokko deemechitti gatee galee achi booddee deebiseen isheen irraa orderii godhadhee naa dhufe baay'ee tokko bareeda. Rifeensa jechuudhaan filaa akka ajaa'ibaatti hin kukkutu. Kunoo harma argaa jirtaniin kantuu kireemii yookaan immoo shaavitarii itti fayyadamuu eegaleetiin jira. Kana fakkaata kunoo baay'ee bareeda. Yoo barbaadanii firiiziitti godhachuu dandeessu. Yoo barbaadanii twistii anam hojjetachuuf qophaa'u kana godhachuu dandeessu. Yoo barbaadanii istireetii godhachuu dandeessu. Yeroo ittiin filattanii haala kanaatiin walal godhee lafa kaa'an dhugaa dubbachuu baay'ee tokko namatti tola. Yaa ani jedhee osoo hin taane yoo faayidaan isaa keessanii dhufee akkam akka ta'e isinii galiidha kan isinitti fayyadamuu dandeessanii. Anaaf naa ta'eetu miira nagaaf gammachuu qabuun itti fayyadamaa jira. Kana fakkaata jechuudha baay'ee bareeda. Faayidaa hedduullee of keessaatii qaba.
firiizii gaafa ittiin hojjetattan ta'ee istireetis gaafa ta'ee beebii heerii ittiin sirreeffachuuf gaafa ta'ee ni dheeressaa jettanii gaafachuun keessan dholle eeyyan rifeensi gaafa filamu hin ciccitu hin buqqa'u taanaan hin miidhamu hin cafenfiramu taanaan maaliif hin dheeranne ni dheeressallee eeyyan asirratti yoo gaaffii isinitti uume kunoo haala kanaatiin itti fayyadamaa jira. Qodaansa baay'ee guddaadha. Takka yeroo bitattanii haga ji'a 7 isin gaha garuu akkaataa itti fayyadama keessanii fi baay'ateefis miti baay'ee wayii saantima keessanii qisaasessiina. Borusitti deebitanii binnaftaanis jettanii akkam fiinne immoo biliis gaas kunoo kana fakkaata dhugaa baay'ee bareeda. Argitanii akkanitti firiizii gochaa jiru. Ani garuu firiizii gochuun barbaadu. Sababni firiizii gochuun barbaannee fi irra caalaattan shaashii waan hin dadhuufi bakka hojiitti jechuu kooti. Maal sallafatti balleessaa twistii kanan hojjetadha jedheetiin kunoo twistii hojjetachuuf deema. Twistiin maal akka ta'e kunoo amma hojjetachuuf kan jira. Bakka lamatti quxuxurii ta'e bakka lamatti kan micciiramu jechuudha. Isinillee filannoo keessan isintu beeka. Wayi firiizii, wayi istireetii, wayi twistii, wayi immoo shurrubbaa, wayi immoo quxuxurii. Wanti isin barbaadan waan barbaadan ittiin hojjetachuu dandeessu. Bakka hojii deemtu, bakka sargii, bakka dargii, bakka konsertii, bakka maalii deemtanii charchii deemtan eessattiyyuu baay'ee kan bareedu bakka. Namni zor jedhee kan inni isin laalu maal fayyadamtee maal godhattee maanni jechuun hin oolle. Yoo kanan taane anatti sobi ani wanta itti fayyadamu marasaa jechuudha. Guutummaa guutuutti yoo keessi koo jaallate kun hin fayyadamee ergan irra deebi'ee hubadhee to'adhee booda malee zimbiloo calliseetti hin fayyadamu. Kana jechuun koo immoo isin dirqama kanatti fayyadamaa jechuu koo miti. Yaada fedha garaa keessaniiti isinillee kan isiniif ta'e yookaan immoo kanan itti fayyadamu kanaan olitti faayidaa rifeensaaf kan qabu qabaachuu fi beekus itti fayyadamus dandeessu. Ani wantan fiikoo beekuu fi wantan itti fayyadamaa jiru wantan faayidaa isaas immoo argaa jiruun isiniif sheerii gochaa jira malee dirqama hin qabdani. Akkasumallee koomentii irratti mee maal godhaa mee jettu suni shakkii of keessaa qabdu. Maaliif waanuma isin hin fayyadnetti of reebaa of tumaa turtanii rifeensa keessan ofirraa cirtanii fixanii warra abdii kutateedha waan ta'eef waanuma kamiyyuu yoo ta'e jalqaba irratti wanta rifeensa keessaniif ta'u nyaata isaa dhugaatii isaa erga adda baastanii booddee dibata rifeensa keessaniif ta'u erga adda baafattanii gosuma sanattidha kan isin fayyadamuu qabdan jechuudha. Baay'ee koomentii 2-3 akkas kanan dubbisee yeroo hundumaa waan rifeensa keetti fayyadamtu ni jijjiirtaa jettanii turtanii. No waan jijjiiru maaliif jijjiiruu sin barbaadu takka waan ani itti fayyadamee faayidaa isaa argee qofaadha. Isuma sanan deebisee bitaa jechuudha yoo dhumellee kanaaf akkasittiin fudhatinaan hin bituu hin jijjiirusi. Maaliif uffata miti waan ta'eef kun rifeensa gaa isin dogoggorina. Uffata miti kan bullee kaanitti jijjiirru akkasumallee saantimni illee qisaasofti waan ta'eef waa meeqatu jira. Sanaaf isinillee haala kanaan waan itti fayyadamaa jiru kanas yoo barbaadan kanneen biroo seera qabeessaan itti fayyadamuu qabdu. Yeroo itti kennitanii faayidaan isaa maal ture, miidhaan isaa maal ture, rifeensa koo akkamittiin miicee, hagamittiin miicee, akkamittiin filuun qabaa, dibata akkamiitu na tamacha'aa jettanii qassi jettanii kananaaf ta'uu yoo isiniif ta'e okee, isiniif ta'uu baate immoo filannoo kan biraatti deemuu qabdu malee mee jettanii callistanii shakkii keessa of gashuun of dadhabsiisuun abdii of kutachiisuun waanuma kamiyyuu ta'e gaarii miti. Kun akkuma argaa jirtanii baay'ee bareeda akkuma isin argaa jirtanii sobee osoo hin taane jechuudha. Karaa tokkoon fixee amma paartii tokko naafee jira. Guys rifeensa dheeraan baay'ee tokko akka nama rakkisu beektu garuu sa'aatii 2 guutuun asirra dhaabbadhe yoo isin jeenan amantan dhugaa baay'ee tokko na tursee kunoo kana haala kanaatiin fixeetiin jira gamaanis gamasiinis amma sirra deebii maqaan kireemichaa kaantuu kireemii yookaan shaabeetir jettanii sirtii gochuu dandeessu. Isiniif hin galin koomentii irratti yaada keessa yoo naa qoodan irra deebii bakka isiniif hin galle isin hubachiisuu nan danda'a. Yoo yaada garaa kun viidiyoo ofii kootti fayyadamaa viidiyoo hojjedha. Isiniif jedhee osoo hin taane ofii kooyyuu viidiyoo nan hojjedha waan ta'eef deebii keessan inni isiniif deebi'aa jechuudha. Kana fakkaata.
akkuma isinin jee istireetii, tuwistii, quxuxurii, shurrubbaa wanta barbaadan firiiziitiin hojjetachuu dandeessu isinin jedheera. Faayidaa qaba, ni dheeressaa, ni yabbisaa, ni guddi waan barbaadan jechuudha. Waan hundumaaf faayidaa qaba. Kunoo kana fakkaata. Yaa akkuma argaatanii rifeensa fuulduraan dheeratu hin jaalladhu irraan kukkuta. Rifeensa irraa kukkutuunis faayidaa akka qabu warri rifeensa dhalootaa naftanillee yookaan immoo rifeensi keessanii mantaa yookaan lakkuus jedhamu xiyyoo irratti yoo qabaate viidiyoo kanaan dura gadi bu'ee kanaan gaditti hojjedheera waan ta'eef gadi buutanii jira ilaaluu dandeessu. Kana fakkaata baay'ee bareeda. Yaa walumaa galasaatti bifa haala kanaatiin xumureen jira. Maqaan kireemichaa immoo sirra deebii kaantuu kireemii yookaan immoo shaabeeterii jedhama. Kireemii baay'ee jaallatamaa uummanni miliyoonni meeqaatti fayyadamaa jiru jechuudha. Qimamoota madaamii carraan kun akkasiin dabarree viidiyoo laayikii gochuun irraanfatiina, sheerii gochuun irraanfatiina. Bakki isiniif hin galle gaaffii gaafachuu dandeessu. Wanta sirreessuu qabollee na hubachiisuu dandeessu isinin jaa. Kunoo kana fakkaata baay'ee bareeda. Gammachuuf akkam jedhee akkan isinitti hin beeku. Kun immoo guyyaa tokko bulee jechuudha. Erganii xumuree booda haala kanaatiin bulee ganama gaafan ka'u akkasitti walitti micciireen bushee amma bishaan isaa wanti hunduu keessaa gogeetu baay'ee tokkoffataa godhee bulee. Kana fakkaata baay'ee bareedaa, baay'ee namatti tola, baay'ee nama gammachiisa. Feeliingii as keessa jiru kan isinitti himuu hin danda'u. Gammachuu jechuu gooti. Bakka barbaadan deemtanii akkasittiin fataa jechuu dandeessu. Yoo barbaadan firiiziittiin godhachuu akkuma isin istireetii maal filannoo keessanii filannoon koo kana firiiziyoon godhee maal na fayyada silaashaashii minaamin fayyadama kan jedhuuni. Qimamii madaamii kana fakkaatti akkasitti fataa jettee jirti. Garuu madaamii bira akkasittiin hin deemu. Akkattiin madaamii bira deemu akka biraadha. Madaamiin koo iyyuu rifeensi koo maal akka ta'e hin beektu. Sumarraan gaa'is waan isinitti barbaadu maal akka ta'e hin beektu jechuudha. Anna haala kanaatiin xumureetiin jira. Ogummaa kanarraa akkasiin barattanii kireema kanas itti fayyadamtanii deebitanii akkasiin warra kaaniif illee fakkeenya ta'uu dandeessan hubattanii hubachiisuu dandeessan. Yaada keessanii koomentii irratti illee nan isin eega. Waaw akkamittiin akka bareedu. Akkamitti kana galgaladha kanan xumuree hojjedhee xumuree booda ganama roon ka'u haala kanaatiin ka'ee jira jechuudha. Akkasitti qimamii madaamii fataa itti jirti. Isinis immoo fataa zanaa itti jedha itti fayyadama. Bakki bitamuu gabaa barbaadan iddoo barbaadan warri suuqii deemuu barbaadan dandeessa suuqa irraa warri immoo suuqii deemuu hin dandeenye ordirii godhachuu dandeessu. Baay'ee Itoophiyaa keessallee waan jiru jechuudha. Amma galee jira Itoophiyaa keessas. Itoophiyaa keessas ni jira warri Itoophiyaa keessa jirtanii yaa gatii Itoophiyaa keessa isinummaan beektu. Ana isinitti himaa sonnaan isin tunatti himaa. Maaluma akkan goggochaa jiru naa galaan jiru anumaaf gaaffiidha. Viidiyoon agarratti hojjedhe keessaan akka viidiyoo irraa baay'ee na gammachiisan jiru baay'ee namatti tola. Kana fakkaata viidiyoon qabadhee dhufe har'a akkana fakkaata. Viidiyoo biraatiin agolitti deebinutti laayikii, sabskiraaybii, sheerii gochuutiin deebii akkan dhufutti na jajjabeessa. Gaaffii qabdanis ta'e yaada naaf qooduu barbaadanis ta'e akkuma baratame koomentii irratti yaada keessan nan eega. Amma gara xumuraatti jira waan ta'eef gammachuun waan wajjin turtanii fi baay'ee galatoomaa ulfaadha. Hedduu akkan isin jaalladhu isin kabaju isinummaan hubeettu jajjabinaa fi yaada keessan jaalala keessaniin as kee waaqa gaditti waan ta'eef ammallee fuulduratti waliin kan imallu ta'a. Anumattuu baay'ee bareedee jira. Nagumaa fi garuu nagumaaf natti bareedeera moo maal inni waan saamu tokkooti gaayis maal jettu isin yaada keessan koomentii irratti naa barreessa. Yoo maqaan kireemichaa akkuma isiniin jedhee irra deddeebi'ee akkasiin galuu fi kaantuu kireemii yookaan shaabeeter jedhama. Viidiyoo akka xumuraatti kan daawwate qofaafidha kan kun galuu danda'u. Filaan rifeensa kootiin filadhu kanaa fi kan kanarraa kanis kan biraanis jiru. Har'aa garuu kana warra kana hundaatiin xumuree jira. Kana fakkaataa irra deebii haga ammaatti waan wajjin turtanii fi ulfaadhaa galatoomaa lafa jirtanitti fayyaa nagaa naataa baay'ee.